fooni akkam jirtu hordoftoota keenya oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra oduu waliin ansanya boomaatii jalqaba irratti hanga isaanii. Leenjitoonni waraana bilisummaa Oromoo leenjii siyaasaa fi waraanaa fudhataa turan eebbifamuun dirqama qabsoo itti aanutti bobba'a. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee miseensota tika nagaa jechuudhaan waamu miseensota tika kuma kudha eebbisiisuu ibsa.

Leenjitoonni waraani bilisummaa oromoo leenjii siyaasaa fi waraanaa fudhataa turan eebbifamuun darqama qabsoo itti aanuutti bobba'an.Bakka hedduutti Waraanni Bilisummaa Oromoo leenjifamtoota leenjii siyaasaa loltummaa leenjisuun erga gahumsa gama maraa gonfachiisee booda dirqama itti aanuuf bobbaasaa jiraachuu maddeen waraanaa beeksisanii jiru.Akka maddeen himanitti Waraanni Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixa leenjifamtoota haaraa eebbisiisuun dirqama itti aanuuf bobbaasee jira. zoonii lixaattee birgeediin bakakkaa guyyaa dheengaddaa leenjifamtoota eebbisuun kadhimamtoota imamtoota mooraa qabsoo bilisummaa oromo dabale oromootti dabalee jiram oduu walqabatee nu ga'ee birootiin ammoo gootichi waraana bilisummaa oromoo godina arsii bahaa onaa jajuu fi arsii lixaa onaa gada hasaasaa keessatti diina du'aa madoon adabuu beeksisee jiram gootichi waraana bilisummaa oromoo zoonii kibba bahaa oromiyaa godina arsii bahaa onaa jajuu keessatti cibraan hambaa Aanolee guyyaa dheengaddaa jechuun amajjii 1324 irratti diina irratti tarkaanfii fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jiraachuu maddeen gabaasanii bifuma wal fakkaatuun abdii gaachina saba kan ta'e waraanni bilisummaa oromoo on ajaju ganda hurtaa dooree iddoo addaa jirme jedhamu keessatti diina irratti tarkaanfii fudhachuun haleellaa geggeessin diinoota isaa rasaasaan akkaawuun. Baaruudaa Machiisee loltoota pp kudha battalumatti yoo ajjeesu, digda miijaa maddoon Adabee oliifi gadi gugsee magaalaa irraa dhuftetti deebisuu maddeen ifoomsanii jiru. Oduudhuma walqabatee birootiin ganda alagaa dooree keessatti diina reefaa fi maddoo gurrachuuf reebuu deemaa turtee haxxee itti hidhuudhaan loltoota kudhan wayita ajjeesu digdamii tokko Madoo dandammii hinqabneen adabuun karoora ishee fashalsee of booda deebisee jira. irree saba waraanni bilisummaa oromoo tarkaanfii Laalessaa diinarraa fudhatu jabeessee itti fufuun godina Arsii Lixaa ona gada hasaasaa gandoota hulluqoo iddoo addaa guchii jedhamu keessatti diina adabee jira. Amajjii kudha abdiin sabaa ciibraan jaalalaan gammadaa rasaasaa akka bakkaatti waraanaa faashiistii fiibiitti buusuun batalatti diina shantama ajjeesuun saddeettamii jaha ol ammoo Maddoon Adabee Ari'uun of buuda deebisee meeshaalee hedduu dugda ishee irraa hiikuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo gabbisee jira. Amajjii kudha sadii gaara Cilaalluu waraanni bilisummaa Oromoo godina Arsii bahaa fi lixa jidduutti loltoota abiy ahmad dhibba tokkoof shan ammoo Madoon Adabuun injifannoo cululuqaa galmeesse jiramte. Uummanni Somaaliin waliigaltee mootummaa Itiyoophiyaa fi mootummaa biyyattii mormuun lammiilee Itiyoophiyaa biyya sana jiran irratti miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuu BBC gabaase lammiileen Itoophiyaa Somaaliland jiran waliigaltee biyya lameen gidduutti mallateeffame hordofe miidhaan irra gahaa jiraachuu maddeen ifoomsanii jiru bakka bu'aan baqattoota gaanfa Afrikaa bahaa fi giddugalaa Afrikaa kan ta'e Ibsaa Alii Shoo Habiib. Akka jedhanitti gaafa oduun waliigaltee kun dhagahamu uummanni haalaan bahee simannaa gochaa ture, guyyaa sadii booda garuu mormuu jalqabee jedhan jedhan.Hiriira nagaa guyyoota sadiin booda magaalaa burootii jedhamtu itti bahameen ganama deeggaraa ture, guyyaa walakkaa booda gareen waliigaltee kanaa hin gammanne itti galaana balaaleffachuutti ka'an jedhe ibsan. Hiriira kanaan booda bakka Oromoon baay'een qubatu xiyyeeffatanii namoota keenya miidhaa qaamaa qabeenyaa isaanii saamuu ibiddaan mana isaanii gubuu fi yaalii godhanii kan jedhu mormii kanaan manneen Oromoo irratti xiyyeeffatamee akka diigamee fi qabeenyi akka saamame ibsee jiram kana malees, manguddoon ganna torbaatamaa fi daa'ima irratti miidhaan qaamaa irra gahuu ibsee jiram As magaala nuti keessa jiran hargaggeza keessa da'imai wagga 12,000, miɗan qaama cim irra ga'e gara mana yaala deeme jira, jedha de Namni madden ya yaada isa ni latana. Motuman rako ummata isaf dan hinƙamne Mootumman P pp dhimma kana akka waan farsa ta'etti farsaa akka jiru su beka. Sumaalee Mustapha Mohammed dhimma kana ilaalchise ibsa kale-sa Wali kun biya ula galaana akka argattu. taasisuu bira darbe hariiroo ollummaa gaarii somaalilaandii waliin qabnu kan cimsuudha jechuun diddaa isaan mudachaa jiru gara dabarsuuf iyaalaa akka jirantu ibsame. Oduudhuma walqabatuun gorsaan olaanaan pirezidaantii Soomaaliyaa biyyi isaanii naannoo Soomaalilaandii mootummaa ta'uuf beekamtii akka hin argannee fi naannoo addaan ba'e keessatti buufata waraana galaanaa akka hin ijaaramneef, Itoophiyaa waliin waraana geggeessuuf qophooftee akka jirtu dubbatee jechuun The Guardian sanbata darbe gabaasee jira. Amajjii tokko Itoophiyaan buufata doonii qarqara galaanaa akka ijaartu kan hayyama. Somaaliland waliin walii galte ishee kan yaadatamudha. Tarkaanfiin kun mootummaa Somaaliyaa kan Somaaliland qaama naannoo kootii jettu kan aarsee fi walii kun akka hin hojjenne labsitetti Gorsaan kun akka jedhanitti filannoo diplomaasii hunda hordofaa jirra Itoophiyaan gara sammuutti ni dhufti jennee yaanna garuu Abiy Ahmad muummicha ministeera Itoophiyaa waraana yoo barbaade waraanuuf nuti qophiidha jechuun dubbatan pirezidaantiin soomaaliyaa hasan sheek mahammad torban darbee waliigaltee kana balaaleffachuun moqotishootti hiriira geggeeffamaa ture irratti ittisa biyya isaaniif akka qopha'an ajajuun isaanii kan yaadatamuudha. oduudhumaa amma nu dhaqqabeen soomaaliyaan Itiyoophiyaa irratti lolaa labsuudhaaf akeekachiisa xumuraa laachuun sheessee dhaga'amee jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee miseensota tika nagaa kuma kudha tokko eebbisiisu ibsa. Bulchiinsi magaalaa Finfinneetti biiroon nageenyaa fi tasgabbii <Sess> humnoota tika nageenyaa guyyootaaf leenjise jedhe kuma kudha tokko ta'an eebbisiisuu beeksisee jiram Leenjitoonni kunneen leenjii xiinsammuu fi tika <-tiny> dirreetti kan leenjifaman ta'uu ibsi biiroo kanaa addeesseera. <-tiny> <tiny> <tiny> Sirni eebba humnoota tika nageenyaa kanneen magaalaa Finfinnee, kutaa magaalaa Araadaa, ganda Araat Kiiloo, mana barumsa Minilik Sadarkaa tokkoffaatti guyyaa kaleessaa gaggeeffame. Hooggantuun biiroo nagaa fi tasgabbii Finfinnee aadde Liidiyaa Girmaa haasaa taasifteen leenjitoonni kunneen sirna kabaja ayyaana cuuphaa nagaan kabajamee akka darbuuf taasisan eeranii jiru leenjitoonni kunneen kutaalee magaalatti kudha tokko keessa kan bahan ta'uu birochi hooggana itti ijaarsa uummataa kan ta'aan obbo Miidhagsii Kabbadaa dubbatanii jiru. Godina Arsii Bahaa ona hexosaa gandoota hedduu keessatti ajjechaa fiidhaan namoota nagaa irratti hammaachaa jiraachuu maddeenifoomsan. Murni dhugaa sabaa awwaalun teessuma aangoo isaa qofaaf dhiphachuun namoota nagaa fi hidhaa jumlaaf saaxilaa jiru jiru.Bipin ilaalchi isaan ilmaan Oromoof qaban kan uummaticha rakkoo hamaaf isaan saaxilu akkasumas namoota shakkan ammoo dhabamsiisuun yeroo ammaa Oromiyaa guutuu keessatti ajandaa godhachuun dheebuu aangoo isaanii ba'uuf hojjechaa jiru jedhu maddeen. murni bilisignaa lolaa waraana bilisummaa Oromoo jala dhaabbachuu dadhabu irraa kan ka'e aarii uummata nagaa irratti ba'uun ajjechaa fi hidhaa raawwachaa kan jiran yoo ta'u, Arsii bahaa ona Hixxosaa, ganda qonnaan bulaa wal argii keessatti guyyaa dheengaddaa jechuun amajjii kudhan sadi kuma lamaaf digdami afur dargaggoo maqaan isaa Abduur Rahmaanagaash jedhamu nama hojii humnaan jiraatu. hidhattoonni sirnicha balleessaa tokko malee ajjeessuu maddeen ifoomsanii jiru. Egaan hordoftoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma turtiin keessan ammas nu waliin haa ta'u.